Salphatti nam finne lubbuu aarsee Yesuus tu beenya konarraa baase dhiigaan na boojee gatiidhaanii abiddi nan danda'u. Nagaa Waaqayyoo isiniif haa ta'u kabajamtootaa fi hordoftoota televezyiinii Araaraa. Egaa har'a waldaan kiristaanaa Araaraa Waaqayyoo addunyaa hojii daldalaa irratti namoota bobba'anii jiraniif konfiraansii guddaa qopheessanii waamicha isaaniif taasisanii jiru. Egaa namoonni hojii daldalaa irratti bobba'anis immoo mana ta'anii galmaa'uudhaan har'a waldaa kiristaanaa Araaraa Waaqayyoo addunyaatti argamuudhaan egaa guyyaa borii gaafa 24 ji'a 8ffaa bara 2017 jechuudha sagantaan keenya ni eegala. Guyyaa har'aa immoo gaafa 23 namoonni hojii daldalaa irratti bobba'an waldaa kiristaanaa Araaraa Waaqayyoo addunyaatti qaamaan argamanii hojjettoonni waldaa kiristaanaa Araaraa Waaqayyoo addunyaa tajaajiltoonni isaan simataati kan isaan jiranii. Egaa waldaa kiristaanaa Araaraa Waaqayyoo addunyaatti kana nama Waaqayyoo Raajii Masirat Taayee Waaqayyoo hojii gurguddaa hojii afuuraa akkasumas immoo dhibee fooniif afuuraatti namoota rakkina garaagaraatti hiikaa jiraachuu isaa egaa karaa miidiyaa hawaasaa keenya akkasumas qaamaan argamtaniiti kan isin hirmaataa jirtanii. Egaa arras hojii daldalaa irratti namoota bobba'aniif waldaan kiristaanaa Araaraa Waaqayyoo addunyaa barumsa qopheessitee akkasumas immoo yeroo kadhataa akkasumas yeroo eebbaa isaaniif qopheessuudhaan egaa namoonni kun waggoota dheeraadhaaf deddeebi'anii waldaa kiristaanaa Araaraa Waaqayyoo addunyaatti sagantaa konfiraansii kana hirmaataati kan isaan turanii. Egaa guyyaa borii sagantaan keenya barsiisni wangeelaa akkasumas kadhannaadhaaf eebbi Waaqayyoo isaan eebbisu abaarsa isaan irraa cabsuudhaan Waaqayyoo hojii isaaniitti isaan eebbisuudhaan Yesuus Kiristoosii wajjiniin hojjechuun milkaa'ina guddaa akka inni qabu namoonni hedduun afaan isaaniitiin dubbatanii akkuma kanaan dura dhugaa ba'aa turan har'allee gammachuu isaaniitti dhaga'ame ibsachuudhaaf ana cinatti kan isaan argamanii. Egaa isaan waliin turtii goonaa amma xumura qophii keenyaatti nu waliin turaa eebbifamaa. Kana gaannoftanii gaarraa konfiraansii hojii daldalaa irratti namoota hirmaataniif konfiraansiin waldaa kiristaanaa Araaraa Waaqayyoo addunyaa keessatti qophaa'e isa hirmaachuuf egaa isinillee simatamuudhaaf hiriira qabattaniiti kan jirtanii. Maqaan keessan eenyu biyya eessaarraa dhuftanii konfiraansii daldaltootaa kana akkamitti ilaaltanii gara kan dhuftan? Ani Gishaa Mangistuu jedhama. Kanan dhufe godina Arsii lixaa aanaa Dodolaa irraa dhufe. Fageenyi isaa asirraa kiiloomeetira 660 akkas tilmaamama. Konfiraansii kana yeroo jalqabaatiif ka dhufe bara 2014 dhufe. Bara 2014 kanatti baay'ee gaariidha. Milkaa'ina guddaa qaba. Waa malee miti namni kiiloomeetira ganaarra garuu kan kun dhiyoodha. Alarraa isin dhufu milkaa'ina guddaa qaba. Akka gaarii qaba. Foonaa kana keessattis immoo akkaataan ittiin keessummeessan akkaataan isaa haalli isaa baay'ee wantoota biraarraa adda ka ta'edha. Isa kanaaf gara kana dhufe. Baay'ee ulfaadha. Kanaaf isin egaa bu'aa guddaa buufattanii milkaa'ina argadheetan gara lafa kanaa dhufeedha jechaa kan jirtan. Milkaa'ina guddaan argadhe waan hammana jedhamee tilmaamamuu miti. Waan hammana jedhamee tilmaamamuu miti. Isa dhugabaatii qaba. Dhugabaatii irratti yeroo dubbadhu yoo carraa argadhe hin dhageessu. Kanaaf immoo keessa akka waldaa kanaatitti olaalle waldaa Araaraa kanarratti haalli isaa adeemsi isaa akkaataan itti nama keessummeessan akkaataan immoo hojjettoonni as keessaa itti nama simatan haalli isaa hundi bakka ajaa'ibsiisaadha dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee namatti tola baay'ee gaariidha. Kanaaf deddeebina nus. Baay'ee ulfaadha. Egaa keessummaa duwwaa osoo hin taane namni bu'aa argateeti kan lafa kanatti dhufu. Meena hojii daldalaa irratti kan akka keessan hirmaatan hojii daldalaa irratti bobba'anii kan jiraniif dhaamsa maalii qabdu isin? Kanaan dura raajiin gara godina keenyaa Shaashamannee dhufanii turan. Dhugabaatii kanas achirratti nan ba'aa ture. Garuu guyyaa gaafa rakkoo kootii kiiloomeetira 660 kun kanatti gabaabbate har'a immoo kiiloomeetira 75 irratti hin ba'u jedheetan iddoo kana dhufe. Achuma dhaqeeti ba'uu qaba. Akkuma gaafa rakkoo kiyyaasan jedhee.
Kanaaf warri bakka kana fagoo miidiyaa kanaanis waan baay'ee argitan. Eebbi bakka kana jira. Eebbi guddaan bakka kana jira. Waggaa 14 daldala kan eegale waggaa bara 2002 irraa eegalee waggaa 12 milkaa'ina tokko malee kan ture. Garuu waggaa 3 kanatti milkaa'ina guddaa waan dinqisiisaatu naa ta'e. Gaafa dhufe maankoo bu'aa waan baay'ee ta'an dhufe har'a immoo gammachuu guddaadhaan dhufe namoonni miidiyaa kanas dhageechan namoonni iddoo kanas jirtan iddoo kanatti gaara araaraa kanarra dhaabatanii rakkinni hin jiru hiyyumni hin jiru kanaaf dhuftanii asitti milkaa'uu dandeessu warri waanjoon isin qabee ba'aa isinitti ta'ee eebbi keessan harkifamee bara dheeraaf qabamee iddoo kanatti waan guddaa arguu dandeettu dhuftanii milkaa'uu dandeettu namni naannoo kiyyaas immoo karaa miidiyaa kanaan biyya kiyya kana argitan hin jirtu kana beektus hin jirtu soba soo ta'ee waan nama irra jiruu fi waan dura irra jiru sin beektu kanaaf iddoo kana dhuftanii hunduu eebbaan argadhe kana argachuu qabdu nu waa malee miti namni kan deemee dhufu biyya alaa irraa iyyuu biyya keessaa miti karaan hin daangessu namni eebba barbaadu immoo karaanis ittiin fagaatu iddoo kanatti milkaa'uu qabdu dhufuu qabdu kanas jirtanis kan dhuftanis hin milkooftu milkii guddaatu jira garaan keessan qulqulluu ta'ee itti amantan taanaan hin milkooftu jabaadhaa isiniin jedha kaaniif immoo dhugabaatii carraa yoo argadhe waan baay'ee kan dubbadhutu jira nan dubbadha. Eebbifamaa ulfaadhaa baga milkooftan. Ulfaadhaa baga nagaan dhuftanii. Egaa hojii daldalaa irratti kan hirmaataniif konfiraansii waldaan kiristaanaa Araara Waaqayyoo Addunyaa qopheessite irratti hirmaachuuf addana jirtu mi maqaa keessan irraa kaa waggaa meeqasiin kan lafa kana deddeebitanii hirmaattan sagantaa kam? Maqaan koo Geetaa Raggaasa Galbeessan jedhama. Aanaa Horroo Bulluq magaala Sagala. Tolee ulfaadhaa baga nagaan dhuftanii mee sagantaa kanarraa maal argataniiti isin kan isin egaa waggaa 3dhaaf kan hin deddeebi'e lafa kana dhufettanii har'arree hiriira qabattaniitti kan jirtanii mee sagantaa hojii daldalaa irratti namoota hirmaataniif qophaa'u kan akkamitti ilaaltu isin? Ani baay'ee ni galateeffadha. Sagantaan kun baay'ee guddaadha. Iddoon tures nan beeka, ani lafa dhufeenis nan beeka. Duraan dhukkubsaddeen dhufe sagantaa kana. Iddoon dhufeetii kaasee ammarraatti iddoo guddaa nan ga'eera. Waan guddaas hojjedheera. Suuqiin kos baay'ee jijjiirameera. Isarraan immoo hojii dabalataa mana magaazinaa ijaarreera. Mee sagantaan kun maali jettanii dhaamtu isin namootaaf isin egaa ofii kooti mi'eeffadhee Waaqayyoo lafa itti dadhabee na kaasee jennaan mi'eeffadhee lafa kanatti deddeebi'aadha kan isin jettanii mee namoota hojii daldalaa irratti hirmaatan kanaanii Yesuus Kiristoos wajjiniin ta'anii hojjechuun maal jettanii dhaamtuuf? Ani dhalootaaf waan guddaa namaa fi asirratti waldaa kana jechuun waldaa baay'ee fayyinaafis jireenyaafis kan nama jijjiirudha. Dhugaamaa warrimti iddoon taane jirtanii mana caatii waan hin taane keessaa sagantaa kana miidheeffanne akka dhuftanii sagantaa kana irratti hirmaattanii sagantaa kana jechuun immoo waan gaariidha waan bal'aadha waan guddaadha waan biyyaaf kaasee haloonni deebitanii dhuftanii tolaaltan natti tolaan jedha. Eebbifamaa ulfaadhaa milkaa. Mee maqaa keessan irraa kaatee gaarra konfiraansii hojii daldalaa irratti namoota bobba'an biyyoota garaa garaa irraa waldaan kiristaanaa waamicha taasisanii fi har'a isinillee waamicha kana irratti argamtaniiti kan isin addana jirtanii sagantaa kana akkamitti ilaaltu egaa waggaa dheeraa deddeebi'ee dhufeettan mee isin waggaa meeqa dhuftanii mee daawwattoota garaara biraan gaa gammachuu isinitti dhaga'ame? Ani maqaan koo Masgabuu Daggafaan jedhama. Kan irraa dhufe Ayirarraan dhufee sagantaan aggaasaa kun baay'ee jalqabaa ka'een maachaa ture. Sagantaa kana baay'een bu'aasaa arge. Baay'een barumsa isaa arge. Baay'ee tajaajilisa namatti tola. Baay'ee itti gammada yeroo hundumaa. Baay'ee guyyaa tokko hafee hin beeku. Baay'ee ulfaadha. Isin barumsa akkamii irraa argattan? Barumsa guddaa irraa argadhanii barumsa guddaa fayyuu namaarraa barumsa guddaa argadhe. Ofii kootii waan baay'ee irraan fayyee waan hin argamnetu naaf argame naafis hojii guddaa Waaqayyo naaf hojjete naafis mana koo fi jireenya koo Waaqayyo waan guddaa hojjete. Bu'aasaa baay'ee argeen jira jechuudha. Kanaafan mi'eeffadhee deddeebi'aa jechuudha. Baay'ee ulfaadha baga nagaan dhuftanii mee namoota akka keessan hojii daldalaa irratti hirmaataniif dhaamsa maalii qabdu? Namoonni hundumtuu sagantaa kana irratti hirmaatanii baay'ee namatti tola. Karaa foonittis hafuurattis Waaqayyo nama guddisaa. Hojii guddaa lafa kanatti hojjetamaa lubbuun nama baay'ee fayyaara. Hidhaa baay'ee hiikamaa jira. Biyyi keenya baay'ee ittiin jijjiirama guddaa argateera. Kanaafuu sabni hundumtuu irratti argamanii Waaqayyoon itti godhatanii jira. Famaa ulfaadha.
Bagana kan dhuftanii egaa konfiraansii hojii daldalaa irratti namoota bobba'aniif waldaan kiristaanaa Araara Waaqayyoo Addunyaa qopheessite hirmaachuu dhuftanii bagana kan dhuftan ni maqaa keessan irraa ka'aatee egaa sagantaa kana hirmaachuuf gammachuu isinitti dhaga'ame kaka'umsa isinitti dhaga'ame addana dhuftan daawwattoota TV Araara biraan ga'a. Yeenii maqaan koo Dammee Addunyaan jedhama. Kanan irraa dhufee warshaa sukkaara Fincaa'aa irraatii dhufee asitti dhufuun koo waggaa arfaffaadha har'aanii. Baay'ee bareedaadha sagantaan daldaltoota baay'ee namatti tola. Kanaaf sagantaa sana hirmaachuun dhufee jedha. Baay'ee ulfaadha. Mee sagantaa kanarraa bu'aa maalii argattaniiti isin kan deddeebitan? Sagantaa kanarraati bu'aan ani irraa argadhe baay'ee bakka kanatti araarri Waaqayyoo gaarummaan Waaqayyoo hedduudha. Waaqayyoo kan na gargaare waa baay'eedha. Isaan keessaa waa xiqqoodhanii isinitti himuun barbaada. Innis immoo wanta xiqqoo irraa ka'eeni daldalaan ture. Amma Waaqayyoo na gargaare waa hedduu irra gaheera. Waaqayyoof haa galatuun jedha. Kanaaf kana mi'eeffatanii deddeebitu jechuudha. Mi'aasaa baay'een argeen deddeebi'aa jechuudha. Mee namoota akka keessan hojii daldalaa irratti bobba'anii jiraniif Waaqayyootti himatanii isa wajjiniin fuulleeffatanii Waaqa wajjin ta'anii hojii ofii hojjechuun milkaa'ina akkamii qaba jettanii dhaamtuuf isin? Namoota daldalarra jiran mee Waaqayyoo gargaaraadha waan hundumaati. Wanta xiqqooti irraati ka'anii wanta guddaarra gahuun yoo Waaqayyoo nama gargaareedha. Gargaarsi Waaqayyoo hedduudha. Kanaaf Waaqayyootti bu'anii Waaqayyoon qulqullummaan Waaqayyoon waaqeffachuu, Waaqayyoon kadhachuu, Waaqayyoo waan guddaa akka godhu beekamaadha. Kanaaf Waaqayyoo duukaa bu'aa, Waaqayyoon kadhadhaa, Waaqayyoo waan hedduu isiniif godhaa, waan xiqqaarraa guddaatti isin jijjiiraan jedha. Eebbifamaa. Baga milkooftan. Fayyaa isaa milkaa'aa. Maqaan koo Tsiyoonis Yaaqin jedhama. Kan inni irra jiraadhu magaalaa Naqamtee ganda Duwwaa 3dha. Gochaa Waaqayyoo naaf godhee wanta gurguddaadha. Garuu hamma kanatti immoo waldaa Araara Waaqayyoo ergan dhufee kan daldaltoota waggaa 3ffaan eegalaa jira. Waggaa 3ffaa kun ammas itti fufeen jira. Waaqayyoo gochaa gurguddaa hojjeta. Waldaa kanatti hojiin Waaqayyoo dinqiidha. Namooti dhuftanii sagantaa kana hirmaachuu barbaadan maaddii kanatti ammayyuu kottaa hirmaadhaa. Waaqayyo hojii gurguddaa namoota baay'ee hiikaa jira. Hojiidhaanis taanaan milkaa'inaanis taanaan namooti baay'een as dhufanii milkaa'aa jiru. Isaaniif kadhatamaa jira. Namooti as hojjetanis hojjetooti as keessaas baay'ee namoota gaggaariidha. Kottaa Waaqayyo gochaa Waaqayyo isiniif godhe dubbadhaa. Kottaa waan Waaqayyo isiniif godhe dhugaa baa. Nus kunoo dhugaa baatiidhaaf kunoo waaqeffannaadhaaf iddoo kana jirra. Waaqayyo sinaa eebbisu galatooma. Egaa konfiraansii hojii daldalaa irratti namoota bobba'aniif waldaan kiristaanaa Araara Waaqayyoo Addunyaa waamicha goote irratti argamuudhaan guyyaa har'aa isinillee waldaa kiristaanaa Araara Waaqayyoo Addunyaa keessatti kan isin argamtanii mee sagantaa kana akkamitti ilaaltan? Ani Ayyaantuu Raagaan jedhama. Kan dhufe magaalaa Bishooftuu kutaa magaalaa Duukamirraati. Konfiraansii daldaltootaa kana 2011 kaasee dhufaan ture. Waggaa 6 jechuudha. Addaan kuteen beeku. Inumaan dhufaa bu'aasaa waan hin argeefin immoo deddeebi'a. Waldaan Araaraa addana jiraachuun nuuf waan guddaadha. Dhugaa dubbachuu fi guyyaan isaa amma ga'utti illee akka nuyi itti eegnu nutu beeka. Guyyaan qilleensarraa oolee ka'ee gammachuudhaan waan eegaa turree fi bilbila illeetu addaan hin kutin argannee baay'ee gammachuu guddaan waan nutti dhaga'ameef dhufnee bu'aasaas waan arginee fi fayyadamneerra. Waaqayyo immoo nama guddaa, nama ayyaana, nama biyyattiif bu'aa ta'u. Waaqayyo waan as nuu kaa'eef baay'eetti fayyadamnee itti eebbifamnee foonitti hafuuratti Waaqayyo baay'eetti nu eebbifamneerraa jechuun barbaada. Baay'ee ulfaadha eebbifamaa baga Waaqayyo isin gargaare baga eebbifamtanii mee namoota akka keessan hojii daldalaa irratti bobba'anii akkasumas biyya garaagaraa keessa jiraatanii fi egaa isin kiiloomeetira hedduu kutanii magaalaa naannoo Bishooftuu irratti kan dhuftanii namoota akka keessan addanatti hin argamneef egaa fayyisuu harka Waaqayyoo fageenyi lafaa hin daangessu dhaamsa maalii dhaamtuuf? Ani dhaamsani namoota addana hin dhufneef dhaamu irra caalaa isa miidiyaan irraa laallu caalaa utuu dhufanii arganii bu'aan isaa baay'ee gaariidhaan jedha. Namoota dhufuu hin dandeenyeef immoo dhuguma fayyisuun harki Waaqayyoo fageenyi hin daangessu. Kanaaf mana isaanii ta'anii yoo amanan iyyuu jechuudha bu'aa kana caalu argachuu danda'u. Kan barbaachisu walitti dhufeenya hafuuraa qabaachuudha. Mana isaanii ta'anii harka Waaqayyoo amanachuudha, eeggachuudha. Kanaaf nuyi fayyadamtoota taaneerra baay'ee Waaqayyo nu gargaareera. Kanaaf warrooti dandeessan akka dhuftan
sagantaa kana. Warri hin dandeenye immoo mana keessan teessanii akkaataa isinii itti argachuu dandeessan dhiyaannaa isin waaqayyo wajjin qabdanidha itti fayyadamaa. Fadhamee gamanumaan egaa namoonni garaagaraa gooftaa Yesuus Kiristoos wajjin hidhata godhatanii hojjechuurraa hafuura biraa wajjin hidhatanii hojii garaagaraa hojjetanii milkaa'ina barbaadu. Mee jara kanaan gooftaa Yesuus wajjiniin hojjechuun isaa wajjiniin deemanii hafuurattis foonittis milkaa'uun akkamitti danda'ama jettanii ittiin tusin? Dhugaa dubbachuu fi milkaa'inni karaa hedduu dhufuu danda'a. Karaa amantii hin taaneen illee dhufuu danda'a. Garuu milkaa'inni isaa itti fufiinsa hin qabu. Ijoollee keetiif illee darbuu hin danda'u. Ijoollee keetiif darbuutu hin taane ofii keetiif nagaatti argachuu hin dandeessu. Sammuun kee boqonnaa hin qabu. Garuu inniti waaqayyo wajjin walitti hidhattee karaa hafuuraatiin guddina hafuuraa karaa kanaan nagada nagaddu kuni hojii hojjettu kuni hafuurri waaqayyo yoo si gargaar kaleessa isa hojjechaa jirtu caalaa ani beeku ispiidii gaara araaraatiin fiigaa jirra yoo jenne dhugaa dubbachuuf nun sobsiisu maaliif kaleessa keenya hin beekna waan ta'eef. Kanaaf waaqayyo akkasitti waan dinqii godhee nu gargaaraa jira. Kanaaf warri keessumaa ijoolleen hafuuraa ijoolleen gooftaa Yesuus Kiristoositti dhalattan etuu irra caalaa daldala keessan daldala hafuuraa wajjin godhattanii ittiin jedha. Maaliif tokko nagaa qabdaa lammaffaa immoo eebbi kun eebba itti fufiinsaa sii ta'a. Kanaaf kanan dhaamuufii barbaada. Eebbifamaa ulfaadhaa baga milkooftan hin kaammas. Waaqayyo sinaa eebbisu eebbifamaa. Haa ta'u galanni waaqayyoof haa ta'u maqaan koo barsiistuu Madiinaa Yimariin jedhama. Kanan dhufes immoo asuma magaalaa Naqamtee Duwwaa lamadha. Simannaan daldaltootaa irra jirra har'a guyyaa konfiraansii daldaltootaadha. Simannaa kana irratti immoo simannaa ho'aatu jira. Kunoo baay'ee gaariidha. Adeemsa jiruun haaluma jiruun haala gaariitiin simataa jirra. Warri dhufanis keessummoonni keenyas haala gaariitiin simatamanii gammachuudhaan waraqaa seensaa isaanii fudhatanii gara iddoo boqonnaa isaanii dhaqanii waaqeffannaa isaanii jalqabuuf adeemaa jiru jechuudha. Nutis immoo baay'ee itti eebbifamneerra. Waldaa kana keessatti ani gooftaan fudhadhee asumattis immoo baay'een eebbifamee hojii koo hojjechaa jira. Hafuurattis ta'ee foonitti baay'ee eebbifamee waaqayyoon galateeffadhee dukkanaatii gara ifaatti dhufee fakkeenya namootaaf illee ta'ee waaqayyo na gargaaraa jira jechuudha. Hundumtiyyuu ani ergaa dhalootaaf kanan immoo asumarraan carraan argadheeni fayyisaan Yesuus Kiristoos qofadha. Eessayyuu deemanii eessayyuu ol bahanis gad bahanis iddootti baqaan Kiristoos duwwaadha. Yoo Kiristoositti baqate dhaloonni hin fayyaa hin oola jechuudha. Namni bu'aa bayii danuu deema. Bu'aa bayii danuu deemu keessatti bu'aa tokko hin buufatu. Biyyi lafaa kisaaraa malee bu'aa hin qabu. Gara gooftaatti yoo baqatani garuu ooluutu jira, eebbatu jira, nagaatu jira jechuudha. Kanaaf ani waan baay'ee nan itti eebbifamee carraa kanallee argadhee gara mana waaqayyootti dhufee kunoo hojii waaqayyoon hojjechaa jira jechuudha. Kun hundumaa gochaa waaqayyoo naa godheedha jechuudha. Kanaaf dhaloonni gara mana waaqayyoo kottaa Yesuus Kiristoos fayyisaadha jedha. የእግዚአብሔር ሰላም ይብዛላችሁ ወደ የአራራ ቴሌቪዥን ተከታታዮች። እንግዲህ ዛሬ አራራ ዋቀዮ አዱኛ ቤተክርስቲያን በንግድ ስራ ላይ የተሰማሩ ሰዎች ኮንፈረንስ አዘጋጅቶ ከተለያዩ አገራት ጥሪ ተደርጎላቸው ዛሬ አራራ ዋቀዮ አዱኛ ቤተክርስቲያን ተገኝቶ እንዲሁ በሰልፍ አቀባበል እየተደረገላቸው ነውና እንግዲህ በአራራ ዋቀዮ አዱኛ ቤተክርስቲያን እግዚአብሔር ሰው ነብይ መሰረታዊ በሚያገለግሉበት ሰዓት ብዙ እስራት እንደሚፈታ ከደዌ ከተለያዩ በሽታ እንደሚድኑ በሶሻል ሚዲያ ወይ ደግሞ ማህበራዊ ሚዲያችን እየተከታተላችሁ ትገኛላችሁ። እንዲሁም ደግሞ በአካል እዚህ ተገኝታችሁ ብዙ ሰዎች ከኛ ጋር ይሄንን ፕሮግራም እየተካፈላችሁ ትገኛላችሁ። አሁንም በንግድ ስራ ላይ የተሰማሩ ይሄንን አመት 2017 በ23 እንግዲህ ዛሬ 8ኛ ወር ውስጥ ማለት ነው እየገቡ አቀባበል እየተደረገላቸው ይገኛሉ። እንግዲህ በዚህ ፕሮግራም ላይ የእግዚአብሔር ቃል በኃይል ይሰበካል። እንዲሁም ደግሞ በጸሎት የእግዚአብሔር ሰው ነብይ መሰረት ታየ ጸሎት ያደርጋሉ። እንዲሁም ደግሞ እግዚአብሔር በጸሎት
ይዳስሰናል። እንዲሁም ደግሞ በረከት ይሆንልናል፣ እርግማን ይሰበራል። እንግዲህ ብዙ ሰዎች ይህንን ፕሮግራም ለብዙ ዓመት ተከታትሎ ይህንን ፕሮግራም ተካፍሎ ብዙ ነገር አግኝተናል እያሉ እኛ ጋር ይገኛሉ። እነሱም ደስታቸውን ለእኛ ለማካፈል እኛ ጋር ይገኛሉና ከእነሱ ጋር ቆይታ እናደርጋለን። እስከ መጨረሻ አብራችሁን ሆኑ። እግዚአብሔር ባርካችሁ። ገለታ ፉፋ ይባላለሁ። የመጣሁት ከገፈርሳ ጉጄ ከሚባለው ወረዳ ነው የመጣሁት። እዚህ ኮንፈረንስ ላይ በአራራ ዋቀዮ ቴሌቪዥን የሚሳተፈው ለአራተኛ ጊዜ ነው። በዚህ ቴሌቪዥን ሲሳተፍ ወይ ደግሞ በዚህ ቤተክርስቲያን ስንሳተፍ ሁለት ትልቅ ነገሮች ለኛ ሆኖልናል። አንደኛ መንፈሳዊ እድገታችን፣ መንፈሳዊ ህይወታችን በቤታችን በረከት ገብቷል። ብዙ ተባርከናል። ቤተሰቦቻችን ሰላም ናቸው። ከዚህ ከምንጠቀምባቸው ትልልቅ ነገሮች የአራራን ዘይት ተጠቅመን በቤታችን ውስጥ ጸልየን ቤተሰባችን ሰላም ናቸው። እኛ በህይወታችን በመንፈሳችን ሰላም ነን። ብዙ ሰላም በቤታችንና በህይወታችን ሆኗል። ሁለተኛ ደግሞ በቤታችን እዚህ ስንከታተል ከነበርነው ጊዜ በቤታችን ውስጥ ትልቅ በረከት ገብቷል። የምንሰራው ስራ ለምሳሌ እኔ ነጋዴ ነኝ፣ የእህል ነጋዴ ነኝ፣ እነግዳለሁ። ከተለያየ ቦታ እህል እየገዛው ሸጣለሁ። እህል ሲሸጥና ሲገዛ ብዙ በረከት ሆኖልኛል። በተለያየ ሁኔታዎች ተሳክቶልኛል። እድገቴ በጣም እየጨመረ ነው። ገባዬ እየጨመርኩ ነው። ለምሳሌ አንድ ነገር ብነግራችሁ ብዙ ምስክርነት አለን ማለት ነው። በዚህ ሁኔታ ውስጥ ብዙ መሳካት ለኛ ሆኗል ማለት ነው። የዚህ ቤተክርስቲያን አባል የሆኑ እንደገና ፓርትነሮች ለኔ ከራሴ ተነስቼ የምናገረው ነገር ቢኖር ምንድነው ብዙ መሳካት ሆኖልኛል። ለምሳሌ እኔ በቤተክርስቲያን ውስጥ በጣም ብዙ ስራ ይሰራለሁ። የሙሉ ወንጌል አማኝ ተከታታይ ነኝ። በመሪነት አገለግያለሁ። ብዙ ስራዎችን ሰርቻለሁ። አሁን ግን እዚህ ያሉ ሰዎች እና እዚህ ላልመጡ ሰዎች መሳካት እንደሚሆንላቸው ይሄንን አውቆ ደግሞ በጊዜ እንዲሳተፉ በዚህ እንዲመጡ እዚህ የመጡ ሰዎች ብዙ በረከት ወደ ቤታቸው የገባ ስለሆነ ብዙ እዚህ ያልመጡ ያልተሳተፉ ሰዎች ተሳትፎ እዚህ በበረከቱ ተካፋይ እንደሆኑ በጌታ ፍቅር ሊያሳውቃቸው እፈልጋለሁ። እግዚአብሔር ይባርክ። ተባረኩ። አሜን። እሺ፣ ተባረኩልኝ። እንኳን በደህና መጡ። እንኳን በደህና ጠብቃችሁን። እንግዲህ እርስዎ በንግድ ስራ ላይ ለሚሰማሩ ሰዎች አራራ ዋቀዮ አዱኛ ቤተክርስቲያን ላዘጋጁት ኮንፈረንስ ላይ ለመካፈል ዛሬ እዚህ ይገኛሉ እና ይህንን ፕሮግራም እንዴት አዩ? ከስሞት ተነስቶ። ስሜ ዳንኤል ዋቅጅራ ይባላለሁ። የመጣሁት ከአሶሳ ነው። ለመጀመሪያ በጣም አመሰግናችኋለሁ። ፕሮግራሙ በጣም አሪፍ ነው። ባለፈው መጥቼ ነበረ። ከዛ ሲመለስ ስራዬ ሁሉ እንደፈለኩ ሆኖልኛል ማለት ተከናውኖልኛል። ስለዚህ ሌሎች ያሉት እንዲመጡ እኔ ጥሪን ያቀርባለሁ። እናመሰግናለን። ተባረኩ። መጨመር የሚፈልገው ነገር ካለ? መጨመር የሚፈልገው ነገር ካለ ሌሎች የቀሩት ዝም ብላችሁ የሚታዩ ያሉ እንድትመጡ በረከት እንድትካፍሉ ይጠራችኋለሁ። እግዚአብሔር ባርኮት። ተባረኩ። ስሜ ሁሴን አብዲሳ ይባላል። ከከማሽ ከተማ ዞን 01 ቀበሌ ነው መጣው። ከዚህ በፊት እንደታየው እግዚአብሔር ይመስገን ይሁን በቴሌቪዥን ላይ አይቼው ሲመጣም እንደ አጋጣሚ እኔ ሃይማኖቱ ሙስሊም ነበር። በቴሌቪዥን ላይ አይቼው በጣም ደስ ብሎኛል። የተሻለ የመጣ ወደ ክርስቲያኑ ቤት ገባ ማለት ነው። ኢየሱስ ክርስቶስ የነፍሶት አዳኝ አድርጎ ተቀበሉ። አዎ። ከዛ እንዴት ይገባል ብዬ ሲያሰብ ሲሰማው ሌላ ነው፣ ግን ያየው ሌላ ነው። እንደ ቴሌቪዥኑ ሳይሆን ሌላም ደግሞ ሲመጣ ኧረ ሌላ የተሻለ ያየው። እንደውም በሃይማኖቱ ውጡ ሳይገባ በፊት እኔም መጥቼ ቤቱም አይቼ ውጡ እንደዚህ ከሆነ ውጡ እንዴት ይሆናል ብዬ አሰብኩ። እግዚአብሔር ይመስገን አሁን መጣው ካየ በኋላ አሁን ደህና ነው። እንደውም ሙስሊሙም ሌላም ሀገሩን ከማሽ ውስጥ እንተውና ከሌላ ሀገሩ ያለ ሙስሊሙ እዚህ ከገባ ጀነት ውስጥ ገብቶ ይወጣል የሚባል ነገር ይመስላል ለኔ በኩል ማለት ነው። ስለዚህ እግዚአብሔር ይመስገን ይሁን። አሁን ሁለተኛ ጊዜ ነው መጣው። እንደ አጋጣሚ ዛት ከማሽ ተቀምጬው በስልክ ሲመዘገብ ያስታወቀ አገኘው። አሁን እግዚአብሔር ይመስገን በዚህ ነው ያየው። ለዚህ ይሄንን ኮንፈረንስ ለመካፈል መጡ ማለት ነው። እንዲሁ እንደርሶ ያሉ ሰዎች ምን መልእክት ያስተላልፋሉ? ዛሬ የቀሩ ሰዎቹ እንደ አጋጣሚ ቀጥሎ የመጣው ተሳትፎ በደንብ አድርጎ ሆኖ ብሎ የመጡ ሰዎቹ ዲኖ ይገባል ብለህ መልእክት ያስተላልፋለሁ። እግዚአብሔር ባርኮት።
ተነስተሽ እንግዲህ ከተለያዩ ሀገራት የመጡትን በንግድ ስራ ላይ ለተሰማሩ ሰዎች አቀባበል እያደረጋችሁ ነውና እንዴት ነው አቀባበል? እኔ ትብለጥ ኃይሉ እባላለሁኝ። የዚህ የወልደ አራራ ዋቅዮ የዚሁ አገልጋይ ነኝ እና አሁን የነጋዴዎች ኮንፈረንስ እያስተናገድናቸው ነው ያለነው። ከተለያየ ሀገር ላይ የሚመጡ ቋንቋ ሳይገድባቸው በራሳቸው ቋንቋ እያስተናገድናቸው ነው የምንገኘው። እነሱም ደግሞ ደስ የሚሉ ናቸው፣ እግዚአብሔርን የሚወዱ ናቸው። ስለዚህ ቋንቋ እንኳን ሳይገድባቸው ከተለያየ ሀገር ነው፣ ከአንድ ሀገር የሚመጡ አይደሉም። ከተለያየ ሀገር መጥተው እነሱም በስነ ስርዓቱ እኛም እያስተናገድናቸው ነው ያለነው። እግዚአብሔር ይባረክ። ለዚህም ደግሞ ተባረክ። እንግዲህ በዚሁ ምን አይነት መልእክት ነው ያለሽ ከተለያየ ሀገር ለሚመጡ ሰዎች? በዚህ ለሚመጡት መጥተው እንደሚባረኩ ለምን የዚህ በረከት ብቻ አይደለም፣ የተለያየ ነገር የጤና ሚሆን የብዙ ነገር ብዙ በረከቶችን ነው ወስደው የሚሄዱት እዚህ በመድረሳቸው ማለት ነው። እነሱም ደግሞ በደንብ እግዚአብሔርን አምነው ተዘጋጅተው ነው የመጡት። የህዝቡ ማዘገጃጀት ደስ ይላል። በቃ ለምን እነሱም እግዚአብሔርን ፈልገውት ነው የመጡት ስለሆነ ደስ ይላሉ። በቃ ሁሉም ነገር እግዚአብሔር ደግሞ እንደሚባርካቸው እናምናለን። እግዚአብሔርም የተባረከ ይሁን። ለዚህም ተባረክ።